Meeqa fa'ii argatte fakkeenya? Fakkeenya yoon guyyaatti 30 argadhe sanaa gammachuudhu. Birii 30. Yoon 20 argadhes gammachuudhu. Yoon dhabee gales gammachuudhu maaliin godha. Alhamdulillah deeggata. Abshir ijoollee. Akkami Ramadan kana kan soomaa jirtu? Ijoollee qabdu? Ijoollee qaba gara mana qaba akkuma keessa. Akkasii? Akkuma keessa mana. Yaa roobni gaa nutti roobaa jira. Silaatuun taa'eedhaan nu isin taasisanii tola. Meeqa nagaddanii oolfamu? Ani kan namaa nagadee oolee kan keessaa fudhate. Birrii meeqa fa'ii argattu? Oo argame yoo baase. Meeqa fa'ii argattanii oolfamu? Ani amma 1,500 dhufu. Ishi. Innaan gurguree qabu yoo argame amma biskittii kooti argame. Meeqa fa'ii 100 200 meeqa fa'ii argattu? Hin baasu. Meeqa argattanii beektu? Yookiin waan naa baase yookiin isa hin baasu. Dhugaa? Egaa ani immoo har'a birrii 500 isinii kenna lama. Birrii 500 kana do'aayii kadhadhaa ishii. Middibiidhaan meeqaan gurgurte? Birrii 10 magaalaan kun maal jedhama? Sarboo. Ani Abdii Geetaachoo Abbabeen jedhama. Inni immoo Abdusalaam Warquu jedhama. Magaalaa kana akkuma tasaa dhufne magaalaa kana sarboo qofa osoo hin taane gara sakkaas hin deemne inshaallah yoo rabbiin gargaare namoota amma dubartoota akkana hojjetan kana ilaallee Ramadaana kanaan immoo gammachiisuu barbaanna. Ijoollee hin qaba shanaffaadha jechaadha kun inshaallah rabbi nagaan siif fidu. Nuti ani qullubbii hin bitu ilaaluudhumaan barbaade qullubbii kana middibiidhaan meeqaan gurgurte middibii? Taala bittee? Maatiin taalaa jiru? Okkee. Amma guyyaa guutuu nagadaa oolte tirfii yookaan buutee meeqa argatte galte? Egaa kana bamuun hin jiru. Garuu meeqa argatta? Meeqa fa'ii argatte galte beekte? Alaa yoo danuusaa yoo kuntaala birrii 4,000 fuune yookaan birrii 200 150 kan maqaa argamu. Malee baay'ee hin argamu. Kuntaala irraa moo? Kuntaala tokko irraa argamu? Baay'ee hin argamu. Faxirii akkamitti hojjetta amma si galte? Jirti durbi kan hojjetu immoo. Maashaallah manaa qabda? Jiranii amma barumsa amma yeroo tuni. Har'oo ofiif galtee faxirii qopheessitaa? Sarboon magaaluma sarbootu gurguramaa kun? Ishi gaa waa wayinsii kennaan ishi? Amriidha? Amrii kana fudhachii galtee itti fudhashaa? Kuntaala tokko irraa 200 kan argaddeette miti? Maal goota beektaa? Kun birrii 1,000 kanas qabadhuuti du'aayi nuu godhe. Ijoollee obboloota keenyatu waan akkasii namoota akkasii kanaaf namoota hojii hojjetan kana nuu jajjabeessii nuu gargaaran jira waan ta'eef du'aayi numa nuu godhi. Karaa nagaa deemaa galaa. Ramadaan kun immoo khayriin isa of oolchu. Nagaan deemaa galaa. Gammadeetta? Gammadeera. Baay'ee wallaahi. Yaaddeetta garuu kan? Sila gaate yaadata. Tumanaa yaadeemti. Sabbeeka. Nagaatti gaa? Aamin nagaan. Saawus. Ishi aamin nagaan galaa. Aamin. Tokkoon isaa meeqa kunoo? Shan. Birrii 5? Kun 10 kun 5 kun meeqa? 10 tokko 2 3 4 5 6 kunoo meeqa? 6 birrii 65 birrii 85 birrii 95 kun 5 miti? 95 tokko 2 3 4 5 6 jechuun birrii 30 birrii 100 jechuudha kan sirra jiru. Birrii 150 jechuudha oo baay'ate miti? Kana nagaddee galtaa? Kanuma nagadee galta. Meeqa fa'itti nagaddee galtaa amma? Yoo badaa baase kan 150 200. Tirfii fa'i meeqa keessaa argatta ammaati? Badaa wanta argadhu akkan qabu. Meeqa fa'i argatta fakkeenyaa? Fakkeenyaa yoon guyyaatti 30 argadhe sanaa gammachuudhu. Birrii 30. Yoon 20 argadhes gammachuudhu. Yoon dhabee gales gammachuudhu maaliin godha. Alhamdulillah deeggata. Abshir ijoollee qabdaa? Ijoollee meeqa qabdu? Lamaan qaba. Ijoollee lama qabdu? Abbaan manaa hoo? Hin jiru. Abbaan manaa hin qabdu? Dhiiseera. Abbaan manaa qophaa kee guddiftaa ijoollee? Tilaan keessa jalaa cabdeetti immoo? Abshir. Ammatu hojiin sii banameetu birrii argatteen hojjettaa? Nan hojjedha. Eshi magaalota callume si ilaaluu dhufne meeqa ta'u waan ittiin faxartu isii fida ishee? Kanan siin jedhu sa'aatii meeqatti asii kaatee dhaqxee faxirii qopheessitu meeti?
Sa'a kudhaniitti na sii gala. Galtee hojjetta arramaa maal hojjechuu karoorfatte amma hotarii? Waan man qabu. Maal qabda mana? Ha? Maal qabdi? Ganaa waa bittee galtee qopheessitaa ganaa? Ganaa sii ka'ee biddeenas biteen. Bittaa? Amma qabdaa waan ittiin biddeen bitti? Kana gurguradheetani. Ammallee gurguramuu baate garuu hin qabdu? Ammallee gurguramuu na baate hin qabu. Rabbi siif gurgursiisuudha. Amiin inshaallah. Kun tamiriidha. Tamirii kiiloo 2. Ishi. Kana qabadhu ittiin faxartaa. Kan biraa waa sii kenna. Kuni birrii 1,000 kana fudhuu galii ijoollee gadi waa bitii galishee. Ishi maashaallah rabbi sirraa jaallatu. Amiin. Rabbi immoo hidii nas yaa ga'u. Amiin. Doaiduma godhiif ijoollee hiriyoota koo obboloota koo biyya garaagaraa keessa jiran namoota akkasii kana gammachiisnaa jiran waan ta'eef. Ishi. Doainoo godhishee. Ishi rabbiin ajaan kee baasu. Rabbiin nagaadhaan sii kagalchu. Gammadeera. Rabbi gammadeera. Wallaahi. Yaaddaa turte jalqaba. Na yaaddaa ture rabbiin ma kooti yaaddee tuma jiraadha sunumaayyuu. Akkasii. Abshir ishee. Ishi abshira. Ijoollee meeqa qabdaa? Ijoollee 4 qabdaa? Asuma galtee fatiree hojjettak? Okay. Egaa baay'ee bareedaadha. Kana daldaltee amma meeqa argattee galta? Meeqatti buufattee galta amma? Inni bu'aan ijoollee kun guyyaa gaafa jimaataa dhufe iyyuu sunni kun inni bira taa'u kun gaafa jimaataan fide. Wallaahi jedhe. Wallaahi. Gurguramuu didee? Siiduma iyyuu yoo rabbi naa kennes galee tuuta akkuma akkanaan jedhani soommoo isuma jazaa isaa argate. Yoo tortoree hin kassarte jechuudha bara. Yoo hin kassarees maalan godhan qaba. Yookiin isaan namarraa fuudhee fide liqeen ofii kotii isaan timan qabu. Liqeeffattee fidee? Liqiin nama meeqa sirra jira? Natti himatu rakkoo hin qabu. Liqeen namaa bira 200 nama jira. Okay, 200 sirra jira. Okay, bakka. Gaafa tokko tokko tattaa'u godhee gaafa inni kam bishaataa guddatu bishaatu keessa. Okay. Adda kandi akkami gaara? Dhaabee kuni tamirii 2 akka galtee uffataa jecha. Liqii nama birii 200 sirra jira. Liqii keessa irraan kaffala. Du'aayinuu kadhattaa jechuudha. Durii kuma tokko kanas qabadhu. Du'aayinuu kadhattaa jechuudha. Abshir ishee gammadeettaa? Dhugaa? Jazaa keessa rabbiin isin maqaa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtootaaf jaallatamtoota obboloota kiyya bakka jirtanitti nagaan koo kabajaaf jaalala isin haa qabu. Egaa beektu yeroo kun yeroo Ramadaanaati. Yeroo keeriitti dalagannuudha. Guyyaa irraas egaa magaalaa Sarboo deemnee jirra. Magaalaa Jimmaa keessa deemnee jirra. Amma immoo gara tabba jireenitti ol geessu irra jirra. Namoota muraasaaf waan qabnu irraa tamirii kennineerra. Kanas deeggarsuma singoota irraa goone obboloonni koo bakka garaagaraatti isin viidiyoo kan daawwattan namoota akkasii naannoo keenya keessatti argaman biraa dhaabannu ajajjabeessinu keessattuu namoota karaa irratti ba'anii daldalan kan osoo gargaarree akka isaan hojii hojjetan taasisne baay'ee gaarii isiniin jedha. Ana Abdii Geetaachoo Abebeeti hiriyaan koo Abdusalaam Warquuti baay'ee isin jaalladha isin kabajna yaada yoo qabaattan nuu qooda waan kana irratti immoo hirmaachuu fedhii qabaattan nu gargaaruu dandeessu. Kan biraa guyyoota muraasa booda harka qalleeyyii fi namoota qaama miidhamoo ta'an yoo xiqqaate nama 50 ol jechaadha. Waan isaan ittiin Ramadaana kan ittiin sooman kennuuf karoorfannee deeggarsa gochuuf qophiirra jira waan ta'eef namni isin mijate nu qunnamuu dandeessu. Galatoomaa ulfaadhaa. Ramadaan Kariim.